akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya. Guyyaa irraa kan ammoo barnoota histirii kutaa 12ffaa chapter 5 waliin ilaalla jechuudha. Egaa qormaataaf qophii irra akka jirtan ni beekna. Nus haala danda'ameen yeroo keenya irraa qoonnee isin deemsisuudhaaf isin qaqqabsiisuudhaaf yookiin dursitanii qormaata keessaniif akka qophooftanii fi viidiyoo kana gadi fageenyaan itti linneen hojjenna. Isinis immoo chaanaalii keenyaaf haaraa warri taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'uudhaan viidiyoo kana immoo laayikii gochaa akka ilaaltan isin gaafanna. Egaa chaaptarii 5 guyyaa irraa waliin ilaallu global and regional development since 1945 jedha. Guddina akka addunyaatii fi akka naannoleetti immoo dhufee naannolee gaafa jennu keessumaa fakkeenyaaf akka baha Afrikaa, akka dhiyaa Afrikaa, akka baha Awurooppaa, dhiyaa Awurooppaa kan jedhamudha malee naannoo sana beeknu miti jechuudha. Kun ifaadha. Egaa gloobaaliin immoo akka waliigalaa akka addunyaatti guddina dhufee bara 1945 goolabamuu waraana addunyaa booda jalqabee jechuudha. Itti fufnee kan waliin ilaallu nu faana ta'a. Egaa tuqaa jaha jennee the middle east kan jedhu arganna. Biyyoota baha giddu galeessaa jechuudha. Middle eastiin the dissolution of the communism bloc and aftermath jedha. Communismiin lafa qabachuusaa akkasuma jalqabbii babal'achuu communismiitii fi bilookiin garaagaraa uumamuusaa sun immoo maal akka inni fide cold war kan jennu fa'aa wajjin dabalate jechuudha. Shan tuqaa tokko aftermath and the consequences of second world war. Xumuramuu waraana addunyaa lammaffaatii fi consequences inni geessisedha jechuudha kan waliin bal'inaan ilaallu. Egaa akkuma beekamu waraanni addunyaa biyyoota addunyaa keenya irra jiran baay'ee isaanii gidduutti kan geggeeffamedha jechuudha. Viidiyoo keenya kanaan duraa keessatti akkuma ilaallee turretti biyyoonni Axis Powerii biyyoota Allied Poweriitiin injifatamanii waraanicha keessaa waliigalteen nagaa osoo hin mallatteeffamin bahameera. Kunis immoo maaliif akka inni ta'e duraan kaasuudhaaf yaallee turre jechuudha. Wayitii darbe keessatti har'a immoo World War II had manifold long-lasting consequences. The war claimed the lives of approximately 55 up to 62 million soldiers and civilians. Waraanni addunyaan lammaffaan jedha consequences isaa yookiin kan inni wanti inni dhaqqabsiise wanti inni fide jechuudha. Manca'iinsa hamaadha jechuudha yookiin badiinsa barbadaa'insa hamaatu gahee ture jechuudha. Kunis immoo kan nu agarsiisu kanaaf immoo agarsiiftuun namoonni miliyoona 55 haga miliyoona 62tti lakkaa'aman ilaala. Nama qoosaa miti. Baay'ina uummata Oromoo kana ta'a jechuudha. Namoonni hamma kana baay'atanii kan itti wareegamanidha jechuudha. It also left millions of homeless refugees. Namoonni miliyoonaan lakkaa'aman ammas maal ta'aniiru baqattootaa fi akkasuma mana isaanii dhabaniiru buqqa'aniiru jechuudha qe'ee isaaniirra. At the end of the World War II, the European economy had collapsed and 70% of European industrial infrastructure was destroyed. Egaa ifaadha. Waraanni kun egaa xumuramee booda waraanni addunyaa lammaffaa kuni Awurooppaa keessatti jechuudha. Diinagdeen biyyoota Awurooppaa parsantii 70 kan kufeedha jechuudha. Guutummaan guutuutti manca'iinsa diinagdee kana gaafa jennu bu'uuraaleen misoomaa baay'een isaanii infraastiraakcharii kan jennu kanneen akka mana yaalaa, hospitaala, daandii wantoota kana fakkaatan bu'uura misoomaa kan jedhamu hundumtu kan itti barbadaa'ee
jechuudha persentii 70. World War II was never formally terminated, as in 1990 no peace treaty ratified defeat of Germany. World War II kuni waraana addunyaa lammaffaa kuni formally yookiin waliigalteen mallatteeffame yoo garee kanatu mo'ame wanti jedhame hin turre jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee bara 1919tti waraana addunyaa tokkoffaa yeroo xumuramu piistiriitiin ture jira jechuudha. Piistiriitiin injifatamuu Jarmanii mirkaneessu kan yeroo darbe waliin ilaalle turre jechuudha. Piistiriitiin suni Jarmaniin akkasiin injifatamte kan argisiisudha jechuudha. Piistiriitii yeroo sana mallattaa'e kanarratti garuu hin mallattoofne jechuudha waraana addunyaa lammaffaa kana. In contrast to World War the First, the Western victors in the Second World War did not demand compensation from defeated nations. Biyyoonni Westernii ta'an jechuudha waraana addunyaa tokkoffaa irratti Second World War kana irratti fedhiin qaban jechuudha. Injifataniis injifachuu isaanii biyyoota injifataman irratti mul'isuudhaaf fedhiin qaban. Sababni isaa Versailles Treatiin maal akka inni geessise beeku waan ta'eef. Versailles Treatii irratti injifatamuun Jarmanii kan itti mallattaa'e mirkanaa'e ture. Sanumaan wal qabatee Jarmaniin aarii sana garaa kaattee warraaqsi sun biqilee haga waraana addunyaa lammaffaa dhohee bahu kan geessisedha jechuudha. Kanumaaf jecha jechuudha Second World War irratti akka hin mallatteefne godhan jechuudha. Waliigalteen nagaa akka hin mallattoofne godhani. In the contrary plan, USA Secretary of State Marshall, the European Recovery Program, better known as Marshall Plan, called for the US Congress to allocate billions of dollars for the reconstruction of Europe. Faallaa waliigaltee nagaa yookiin immoo waliigaltee injifatamuu garee biraa garee Axis Powerii mirkaneessu mallatteessu USA'n yaada gaarii tokko fidde. Yaadni kunis European Recovery Program kan jedhudha jechuudha. Awurooppaanota dandamachiisu sagantaa Awurooppaanota dandamachiisu biyyoota Awurooppaa dandamachiisu kan jedhu maqaan isaa immoo Marshall Plan kan jedhamu George Marshalliin kan dhufedha jechuudha. Yaadni kuni nama USA'tiin USA Kongireesiinis immoo Kongireesiin biyya Ameerikaa yeroo sanatti wanta kanaaf fandii doolaara biiliyonotaan lakkaa'aman Yuurooppiyaa deebisanii ijaaruu kan jedhu kanaaf arjoomaniiru jechuudha. The war served as catalyst for major changes such as rewiring of European borders, the communist takeover of China and Eastern Europe, the creation of Israel, and the division of Germany and Korea. Waraanni addunyaa kun lammaffaa kun eega xumurame jechuudha. Jijjiiramoonni gurguddoon geggeeffamaniiru jechuudha. Jijjiiramoonni kunneen addunyaa kana irratti dhufan keessumaa boorderii daangaa irratti jechuudha. Daangaa biyyoota garaagaraa kan itti geeddaramedha. Akkasuma koominizimiin biyyoota akka Chaayinaa akka baha Awurooppaa jiran irratti akka hin babal'annee fi yeroo itti hojjetamaa ture. Akkasuma immoo creation of Israel hundeeffamuun biyya Israel kan itti lafa qabatedha. Kun immoo division of Germany fi Kooriyaa kan itti turedha jechuudha. Kooriyaa kaabaa, Kooriyaa kibbaa, Jarman baha, Jarman dhiyaa jedhamee akkasitti divisioniin kun yeroo itti uumamedha. It was also because of this war
that for first time modern history geopolitical power shifted away from Western and Central Europe. Seenaa keessatti jechuudha. Sababa waraana kanaatiif yeroo jalqabaatii fi seenaa ammayyaa keessatti ji'oopolitikaalii kan jennu siyaasni humnoota garaagaraa gidduu jiru kanneen humnoota westerniidhaa fi isternii jennutti kan qoodame ture jechuudha. Westerniidhaa fi Central Europe yookiin isterniidha jechuudha. That multi-polar world was replaced by a bipolar one dominated by two most powerful victorious, the United States and Soviet Union. Multi-polarii kan jennu biyyoota humna qabeeyyii garaagaraa yeroo isaanitti ka'anii turanidha jechuudha. Biyyoonni humna qabeeyyii garaagaraa addunyaa keenya irratti humna isaanii yeroo itti mul'isaa turan multi-polariin tureera jechuudha. Waraana addunyaa lammaffaaf tokkoffaa dura. Kunis immoo agarsiiftuu kanaaf agarsiiftuun Afrikaan koloneeffatamuusee multi-polarii argisiisa. Biyyoonni Awurooppaa baay'een isaanii Jarmanii, British yookiin Ingilaand akkasuma Italiin, Firaansi biyyoonni multi-polarii turan jechuudha. Biyyoonni baay'een kun yerootti humna isaanii addunyaa kanarratti bakkeewwan baay'ee illee deemanii yerootti koloneeffatan yerootti humna isaanii paaworii qabaachuu isaanii itti mul'isuudha jechuudha. Kuni multi-polarii kan argisiisudha jechuudha. Biyyoonni baay'een kan itti humna qabaatan kan argisiisudha. Egaa waraana kana booda garuu maalitti deebi'ee baayipolariidha. Baay'ee jechuun lama akkuma beektanii baayipolariitti kan deebi'e jechuudha. Biyyoota lama qofaan addunyaan kun doomineet kan taate yookiin biyyoota injifattoota paawarfuulii warra jedhaman akka Yuunaayitid Isteetiif Ameerikaatii fi Soviet Union yookiin Raashiyaati jechuudha. The war increased the strength of independence movement in Africa, Asia and the American colonies, and most of them became independent in the following 20 years. Waraanni jabaatee itti fufeera jechuudha. Biyyoota tokko keessatti waraana addunyaa tokkoffaa yoo dhaabbate iyyuu independence movementiin biyyootatti birmadummaa bilisummaa mataa isaanii walabummaa mataa isaanii mirkaneessuudhaa fi biyyoonni biyya keessoo isaaniitiin muuvimentii sochii garaagaraa irra turan jechuudha. Keessumaa fakkeenyaaf Afrikaa keessatti, Eeshiyaa keessatti, Ameerikaa keessatti koloniiwwan baay'een isaanii biyyoota Awurooppaa multi-polarii turan, Jarman, Italii, Firaansi biyyoota baay'ee jala turan yerootti of danda'uudhaaf tattaafachaa turanidha jechuudha. Kanaan wal qabatee waraanni itti uumamaa ture. Became independence waggoota 20 keessatti immoo yeroo isaanitti independentii ta'anidha jechuudha. Yeroo isaanitti birmadoomanidha. A new international order was constructed since League of Nations had obviously failed to prevent the war. Egaa League of Nationiin waraana dhaabuu dadhabee kufee booda internationaliitti kan hoogganu jechuudha. Dhaabbanni addunyaalessa ta'e kan biyyoota addunyaatiin walitti dhufame bakka League of Nations bu'u kan itti construct ta'edha jechuudha. In 1945 the United Nations was founded. UN kan jennu United Nationiin kan amma jiru jechuudha. Amma irraatti hundeeffamuu danda'eera jechuudha. Bara 1945tti founded ta'e. Moreover, the following global organization came into being: the World Bank, the World Trade Organization WTO, and the International Monetary Fund IMF. Bebbeektu dhaabbatoota addunyaa kanarra yeroo ammaa jiranidha jechuudha. United Nations jalatti yeroo sanatti kan hundeeffamedha jechuudha. Bara 1945tti World Bankiin baankii addunyaalessaa kan jennu akkasuma World Trade Organization kan jennu dhaabbanni daldalaa addunyaa akkasuma immoo International Monetary Fund dhaabbanni fandii addunyaa IMF kan jennu faan
wayitatti hundeeffamedha jechuudha. Egaa in the areas occupied by Western Allied troops, democratic government were created. In areas occupied by Soviet troops, communist government were created. Bakkeewwanii addunyaa keenyarraa Western Allied Troopii kan jennu warreen dhiyaatiin qabatamanii mootummaa dimokiraatawaa ta'ee kan nutti hundeeffatanidha jechuudha. Afrikaa keessallee dabalatee. Naannoleen biyya Sooviyetiin to'atame immoo kooministii yookiin sirni sooshaalistii kan itti biyyattii keessa hojiitti oolu yookiin kan itti kireetti ta'udha jechuudha. Imaammata kana lamaantu addunyaa keenya hoogganaa ture. Dimokiraasiidhaa fi koominizimiidha jechuudha. Koominizimiin kan warra Sooviyetii yoo ta'u, dimokiraasiin immoo kan warra Westernii ture jechuudha. Germany was partitioned in 4 zones of occupation with American, British, and France zone grouped as Western Germany and the Soviet zones as East Germany. Jarmaniin bakkee afuritti kan adda qoodamtee turtedha jechuudha. Ameerikaadhaaf, British, France akkasuma immoo Jarman dhiyaa jennee West Germany kan jennu, Soviet zooniin immoo Eastidha jechuudha. Gama bahaa Jarmaniin kan jiru Sooviyetiin yookiin sooshaalistii yookiin kooministiidhaan kan to'atamtee turtedha jechuudha. Kan qoodamtee turtedha. Gama kanatti Jarmaniin the Cold War had begun and soon NATO and Warsaw Pact were formed. Egaa Cold War kan jennu waraana qabbanaa kan jennu kan itti eegaleedha. Sanuma hordofuudhaan immoo NATO dhaabbanni jedhu Northern Atlantic Organization Northern Atlantic Treaty Organization fi Warsaw Pact kan jennu kan itti hundeeffamedha jechuudha. Eegalamuu Cold War hordofee jechuudha. Peace Agreement gaafa laallu waliigaltee nagaa jechuu ni dandeenya. Peace Agreement kuni from January 1943 to July 1945 the Allies held conferences in Casablanca, Tehran, Yalta, and Potsdam to fortify their wartime alliance and devise strategies for defeating Axis power. Egaa biyyoonni bara 1943 haga Juulaay 1945tti humnoonni allaayisii ta'an garteeleenii akkama British fa'aa kanaan durfamu jechuudha. Biyyoota akka British fa'aan durfamanii maree irra turan jechuudha. Konfiraansii yookiin walgahii irra turanii walgahiin isaanii suni yaa'ii sana irratti Casablanca, Tehran, Yalta akkasuma Potsdam bakka jedhamudha jechuudha. Casablanca Afrikaa keessa jechuudha. Morokootti kan taa'amee turedha. Akkasuma Tehran immoo Iraan keessatti, Yaltaan immoo akkasuma Ukraine keessatti jechuudha. Potsdam bakkeewwan kanatti akkamittiin biyyoota Axis power ta'an Jarmanii fa'aa injifachuu akka isaan irra ture yeroo itti discuss gochaa turanidha jechuudha. In February 1945, Winston Churchill, Franklin D. Roosevelt, and Joseph Stalin meet at Yalta to make plan end the war and discuss the future of Eastern Europe. February bara 1945tti Winston Churchill kan jennu hoogganaanii Britishii fi akkasuma Franklin D. Roosevelt yeroo sana pirezidaantiin Ameerikaa kan turan jechuudha. Akkasuma Joseph Stalin Ruusiyaa irraa yookiin Soviet Union irraa Yaltaa bakka jedhamutti wal arguudhaan jechuudha. Guyyaa har'aa kana bakkeen sun yeroo ammaa kana Ukraine jedhamee kan beekamu jechuudha. Ukrainetti wal arguudhaan xumuramuu waraana addunyaa sanaan wal qabate
fiichariin Awurooppaa, fuuldureen Awurooppaa, egereen Awurooppaa maal akka ta'uu danda'u irratti mari'atanii turan jechuudha. According to the Yalta Conference, Germany itself was to be divided into American, British, France, as well as Russian military zones, and to bring all war criminal to just and swift punishment. Yaltaa konferensii kanarratti yaadni ka'e jechuudha. Jarmaniin zoonii garaagaraatti akka qoodamtu biyyoota humna qabeeyyii kanaanii akka okkopaayid taatudha jechuudha. Hamma tasgabbiif nagaan dhufutti Ameerikaadhaan akkasuma Biriiteeniin akkasuma Firaansiin dabalatee Ruusiyaadhaan illee militarii zoonii Ruusiyaatiin to'annoo jala akka ooltu warreen kiriminaalii ta'an yakkamtoonni gara seeraatti akka dhiyaatanii fi murteenii adabbiin akka irratti murtaa'u kan mari'atamedha jechuudha. Moreover, the Allied powers meet at Potsdam July 1945. Sana booda Allied poweriin kun kan itti wal argan Potsdamitti Juulaay bara 1945 jechuudha. Waliigaltee isaan geggeessanis kan isaan waliigalanis they agreed on a peace settlement with Germany and drew up plans for Japan surrender and occupation. Waliigalteen isaanii Potsdamitti ture kuni peace settlementiin yookiin nagaan Jarmanii keessatti akka bu'u pilaaniin Jaapaan immoo harka kennachuusee hordofee akka okkopaayid taatudha jechuudha. Akka to'atamtu humnoonni biyyoota injifattoota kana akka keessa turu. An important result of this series of meeting between the victorious leaders was establishment of United Nations UN. Wal arguun jira kana ammoo wanti inni barbaachisaa ta'eef riizaaltii inni fide United Nationiin akka hundeeffamuuf jechuudha. In April 1945 in San Francisco, 50 nations signed the charter in which they agreed to set up a new international organization that would be strong enough to prevent the war. Egaa bara 1945tti San Franciscotti biyyoonni 50 ta'an maal mallatteessanii chaartera. Egaa kun qormaatarra dhufti ijoollee keerfuulii qabachuu qabdu. Biyyoonni 50 ta'anii chaartera United Nation kan itti mallatteessan ture jechuudha. Isee kana jala murtanii qabachuu qabdu. Chaarterri isaa bara 1945 Apriilii keessa jechuudha San Franciscotti biyyoota 50 waliigalteen mallattaa'e international organization would be strong enough prevent war. Dhaabbata akka addunyaatti jiru kan waraana cimaa ta'ee fi waraana ittisuu danda'u jechuudha. Weerara biyyootaa fa'aa ittisuu danda'u, waraana dhaabsisuu kan danda'u kan itti hundeeffamedha. War criminalii gaafa laallu yakkoota waraanaati kun immoo egaa acts of genocide, of mass killing of civilians population occurred in terrorist and or occupied territories of territories and occupied territories of most great power during the war, including Germany, Japan, United States and Soviet Union. Genocidein yookiin duguuggaan sanyii ajjechaan namoota jumlaanii siviiliyaanota irratti namoota siviilii ta'an irratti geggeeffamee ture jechuudha. Territorii namoota powerfulii ta'an keessumaa Jarmanii, Jaappaanii fi United States, Soviet Union fa'aa dabalatee addumatti immoo Jarmaniidhaa fi Jaappaanii keessatti sanyummaadhaan namoota ajjeesuun qaluun akkasuma jumlaan ajjeesuun kun Jarmanii keessatti uummata Yuudii
miliyoona 7tti lakkaa'aman kan itti dhumanidha jechuudha. The worst massacres ajjeechaa hamaa kanaanisdha. Worst massacres were carried out Nazi concentration camps. Masaakiriin kun yookiin ajjeechaan jumlaa kuni kan itti geggeeffame naaziidhaani kaampii keessatti jechuudha. Namoota walitti qabanii kan itti fixaa turan jechuudha. Most camps specialized into forced labor camps, starvation camps, and the later extermination camps, though Auschwitz, the largest, most infamous, and had a separate camp for each purpose. Egaa kaampiin yookiin bakkeen itti namoota kana humnaan qabuudhaan jumlaan itti ajjeesan bifa garaagaraatiin dararanii jechuudha. Keessumaa beelaan warri dhuman jiru. Kaampiin boodarra dhaqanii qalanii gogaarraa baasanii maal godhanii haala bakka baay'ee haala hamaa ta'een yerootti ajjechaan namoota irratti raawwatu tureera jechuudha. Naazii Jarmanii keessatti in Holocaust death camps. Holocaust kan jennu death campidha jechuudha. Kaampii du'aati. Large numbers of people were killed using gas. Gaazii fayyadamuudhaan namoota baay'ee yerootti ajjeesaa turanidha jechuudha. Kaampii Holocaust jedhamu kana keessatti gaazii fayyadamuudhaan gaazii nama ajjeesuun namoota yerootti fixaa turanidha. Jewish were the largest group people killed, numbering approximately 6 million. Uummanni Yuudii miliyoona 6tti lakkaa'amu kan itti wareegamedha jechuudha. Yeroo sanatti aarsaa kan itti ta'an kan itti du'anidha. Nama miliyoona 6 jechuun waan salphaa miti. Egaa kun biyya Jarmanii keessatti Holocaust death kaampii keessatti jechuudha. Hitleriin kan itti ajjeefamanii. Suuraa kanarraa akkuma argitanii namoota Holocaust keessatti jiranidha jechuudha. Akka kanatti du'a eeggatu akka kanatti jechuudha. Haala hamaa ture. Egaa maalumaafuu war crimes trials are trials of persons charged with criminal violated of laws and customs of war and related principles of international laws. War criminal kan jennu adabbii isaanii yeroo itti argachaa turanidha jechuudha. Yakkoota waraanaa garaagaraatiin himatamanii namoonni violationii kaasuudhaan, jeequmsa kaasuudhaan, lawuu seera cabsuudhaan akkasuma custom of war related principles of international law seera addunyaa giddu galeeffachuudhaan jechuudha. Adabbiin kun kan laatame the first war crimes trials in modern times was held after World War the second by victorious Allied nations persecuted German and Japan's war criminals. Yeroo jalqabaatiif addunyaa keenya irratti yakka waraanaa hidhamuudhaanii seenaa addunyaa ammayyaa keessatti jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi waraana addunyaa lammaffaa booda biyyoonni victorious Allied power jedhaman biyyoota akka Jarman akka Japan keessa yakki waraanaatti geggeeffame keessatti adabbiin akka kennamu taasisaniiru. The most important war crimes trials adabbiin baay'ee murteessaa ta'e barbaachisaa ta'e bakkeewwan garaagaraa kanneen itti kan taasifamedha jechuudha. Yeroo sanatti Nuremberg in Germany and Tokyo in Japan. Nuremberg kan jedhamu Jarman keessa bakkeetti adabbii kun kenname. Inni biraan immoo Japan keessa Tokyoodha jechuudha. Tokyotti kan kenname. Egaa isa Nurembergiin gaafa laalu Nuremberg trial adaba jechuudha. Adaba turedha. The most well known of war crimes trials was conducted at
Nuremberg in 1946. Nuremberg was the former site Nazi propaganda triumph. Bakki war crime adabbiin isaa itti kenname adabbii yakka waraanaa bakkeeni especially adabamanii jechuudha. Nuremberg 1946tti biyya Jarman keessaati jechuudha. Bakkeen kuni propagaandaa naazii afuufuudhaan kan beekamudha jechuudha. Propagaandaa waraanaa yookiin yaada naazii warra bal'inaan hordofanidha. Under the London Agreement of 1945, the crimes charged against defendants fell into three general categories: crime against peace, war crimes, and crimes against humanity. Waliigaltee bara 1945 taasifameen jechuudha. Londanitti taasifameen adabbii kun kennameera jechuudha. Namoota yakkoota gurguddoo kanaan himatamaniif jechuudha. Difendantiin dhiyaatus kufee ture jechuudha. Kufaa ta'eera ragaanii yookiin oliyyannoon dhiyaatus kufaa ta'eera. Kiraayimiin yakki kunis immoo yakkoota gurguddoo sadan faallaa nagaa against peace kan jennu yakka faallaa nagaa akkasuma war crimes yakka waraanaa akkasuma crime against humanity yakka faallaa namummaa yookiin jibba namummaa irratti kan xiyyeeffate ture jechuudha. On October 80, 1945, the chief prosecutors logged an indictment with the tribunal charging 24 individuals with a variety of crimes and atrocities, including the deliberate incite of aggressive wars, the extermination of racial and religious groups, murder and mistreatment of prisoners of war, and the murder of mistreatment and deportation to slave labor of hundreds of thousands inhabitants countries occupied by Germany during the war. October 1945tti adabbiin kun namoota dhuunfaa 24 ta'an irratti kan raawwatamedha jechuudha. Nuremberg kunis immoo aristokiraatii namoota ta'an namoota keessumaa leellistoota amantii namoota ta'an agreesiivii warra ta'an waraanaaf duuba kan hin deebine warra waraanaa olola waraanaa kana adeemsisan akkasuma racial religious extremistii gaafa jennu egaa finxaalistoota jechuudha. Finxaalistoota sanyummaa finxaalistoota akkasuma amantiidhaan wal qabatu ajjechaan finxaaleeyyii kana irratti taasifameera jechuudha. Hidhaan akkasuma hidhaan irratti taasifameera. 100,000 inhabitants countries occupied by Germany during the war. Yakki isaan godhan namoota baay'ee jechuudha. Namoota kumootatti lakkaa'aman namoota 100,000 lakkaa'amanii Jarmaniin keessaa akka du'an taasifameera. Egaa murteen namoota individually 24 irratti jechuudha kan raawwatame. Among the occupied were top Nazi officials. Namoonni kunneenis qondaaltota waraanaa naazii turan jechuudha. Qondaaltota yookiin kaabinoota naazii kanneen turanidha. Jarreen kanadha jechuudha warra asirraa arginu kana. Nuremberg trial irratti. After long trial in which many documents from the Germany archived
were read into record sentences announced October 1, 1946. 3 of defendants were freed. 7 were given terms from 10 years to life. 12 were sentenced to death. Goring committed suicide prison few hours before he was executed. Egaa tireeliin kun adabbiin kun adabbiin jarreen kana irratti taasifame Jarmanii keessatti galmee yakkaa isaanii eega dubbifame boodadha jechuudha. Oktoobarii tokko bara 1946tti kan turedha jechuudha. Adabbiin kun kan inni itti murteen kun kenname namoota sadii diffeendantii yookiin ragaa faccisaa dhiyeeffataniin walaba bahaniiru yookiin bilisa bahaniiru. Namoonni 7 ta'an immoo hidhaa umurii guutuutiin 10 years to life dhiifama. Hidhaa waggaa 10tiin namoonni 12 ta'an immoo du'aan jechuudha. Du'aan adabamaniiru. Haala kanaan those had been commandment days was executed October 1946. Namoonni murteen du'aatti murtaa'e sunis du'i isaan irratti raawwatame bara 1946 murtee du'aa sanaan adabaman jechuudha. Tireel Tokyo and other Tirels. Tokyo Jaapaniin keessatti egaa garee waraanaa biyya kana bulchaa tureera jechuudha. Biyya Jaapaniin yakki garaagaraas tureera. Yakka kanaaf yerootti addunyaan walitti dhuftee dhaabbata UN jedhamu hundeessuudhaan seera addunyaatiin itti gaafatamaa yerootti turanii jechuudha warreen yakka kana raawwatanii. Tokyo keessatti immoo the Tokyo trial was another war crime trial was held under international authority. Egaa international authority yookiin aangoo addunyaa jalatti yakka waraanaa Tokyo keessatti raawwatame kanaaf murtee yerootti kenname ture jechuudha. The Tokyo trial was convened to try the leaders of Empire of Japan for the same 3 types of crimes. Egaa Empire Japaniin warri hoogganaa ture jechuudha. Yakkoota wal fakkaatoo sadiin kan amma jenne war against human against akkasuma immoo aggressive of war kan jennu sana fa'aa yakkoota gurguddoo sanaan against humanity fa'aa dabalatee jechuudha. Yakka namummaa sana fa'iin kan himatamanidha. The Tokyo trial opened on May 3, 1946 and held the final session November 1948. Egaa himanni kun kan itti baname jara Tokyo kanarratti May bara 1946 jechuudha. Murteen dhumaa immoo kan itti geggeeffame Noovembarii 12, 1948 waggaa 2 kan turedha jechuudha. Manni murtii yakka isaanii qorachaa murtii irratti qopheesse jechuudha. 25 Japanese military and political leaders were charged with crime against peace. Namoonni 25 ta'an jechuudha Jaapaan keessa militariidhaa fi political leaderii warri ta'an hooggantoonni waraanaa akkasuma hooggantoonni siyaasaa against peace faallaa nagaa jedhamuudhaan namoonni akkasuma immoo namoonni 300 ta'an Japanese national were charged war crimes and against humanity. Namoonni 300 ta'anii war against crime yakka waraanaatiin akkasuma faallaa namummaa yookiin yakka namummaatiin himatamuudhaan jibba sanyummaa kana wajjin wal qabatee jechuudha. Namoonni kun adabamaniiru jechuudha. Namoonni 300tti lakkaa'amanii. Egaa leesanii keenya guyyaa har'aatiif jenne kana fakkaata. Chapter 5 waliin ilaalaa turre. Akka isinitti tole abdiin qabaa. Yaadaaf
qeeqa qabdan nu barreessuu dandeessu. Yeroo itti aanutti immoo lesentuu boqonnaa 5ffaa keenya United Nations Organization UN kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Ammasitti bakka nagaa turaa. Warreen subscribe hin goone subscribe, share, like gochuun dagatinaa. Thank you.